السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدمتوتا في جرتمتوتا هردفتوتا فيسبوك خيا أكم جرتو نجيا كيسني دران درسي مي سجلين كيني دعاما يو سجلين سريف دعامي نبيسيسا جما ياد رفيتين دبر سجلين سريف دعاما جرا اوكي هندي كيسانو دوران درسي بغا نغيان دفتني ارانتا نواي دكتور ابي احمد كان غرتي بولجا منستير ايثيوبيا توف يرو هدو فولا سوشيال ميديا رتي الرادو بتماتو كان راين تكو يادك يدبچو تو اوسون واي غرتي دكتور ابي احمد الران دبن دورتي سوشيال ميديا كان رتي وان يرو هدو ديما رايتكو اسني ابسو بربادا فيسبوك كان رتي يرو هدو نمتكو وسو معلومه يسام بيني نمتكو وسو انيو تو سام بيني عرب سودا جرجر نمتكو باك جراوند ريسا وسو بيني نمنكو انيو تو سام بيني جرجر فارسن اما يرون جما دكتور أبي أحمد كانت أجدبه جدو دكتور أبي أحمد بولشا بيتي إثيوبيا سنتو في ديم يرون جامتي نموني هدون بروفايلي سا فيسبوك الرجولتني لينشا كينيا هايو كينيا دكتور أبي أحمد نما روموف وانغاري وجيتو جتني هدو فارسات وقت نما كان وسو هناركين وسو مالك وجيما هنهبتي
osoo background isaa sirriitti hin qoratini hedduun keenya Facebook kanarratti irraa haasawaa turre faarsaa turre jechuudha. Garuu namni kun kaleessa akkuma abbaa duulaanfaan horjoo hataniin namni kunis paarlaamaarraa hafnaan hundi keessan gabbaatanii suuraa isaa balleessuudhaan suuraa isaa gaddeebisuudhaan diqaadhaadha kun gantuudha Dr. Abiy Ahmed kulloodhaa jettanii hedduun keessan arrabsaa turtanii jechuudha. Irra hedduun keessa waan nama ajaa'ibu irra hedduun warruma kaleessa arrabsaa tureetu warruma kaleessa isa faarsaa tureetu warruma kaleessa leenca keenya hayyuu keenya beekaa keenya je'ee kaleessa faarsaa tureetu har'a gaddeebi'ee suuraa isaa gaddeebisee arrabsee jechuudha. Afaanuma miijara keenya afaanuma kaleessa faarsaa turreen har'a gaddeebinee yeroo arrabsinu tokko nutti hin dhaga'amu. Duraan maaliif jarjartanii faarsitan? Duraan osoo sirriitti hin qoratin kulloo ta'uu isaa har'a beeka. Kaleessa osoo inni waan inni ta'uu hin deemin kulloo ta'uu isaa akkamitti hin beekin har'a akkamitti beeka? Nama tokko osoo waan namni kun ta'e hin beekne namni kun nama akkamii ummata Oromootiif ilaalcha akkam qabaa? Namni kun hangam quuqama saba isaatiif qabaa osoo hin beekne faarsaa turre jechuudha. Hedduun faarsaa ture. Har'a ammoo yeroo kaleessa yeroo inni paarlaamaa dhaqee ummata Oromootiif sagalee ta'uurraa hafe gabbaatanii hundi keessan piroofaayilii isaa gaddeebisuudhaan sagalee adda addaatiin wal qabsiiftanii toora feesbuukaa kanarratti gadhiisuudhaan arrabsaa turtanii jechuudha. Kana hundarra otoo kana hin goone nama tokko ilma namaa tokko yeroo hunda dhugaa namni san dubbatu haqa namni san dubbatu hojii namni san hojjetu irratti hundoofnee yoo deeggarre gaariidha. Yeroo hunda nama tokko suuraa isaa piroofaayila godhannee suuraa isaa fuunee faarsuurra nama tokko sa'a 24 jala deemnee isa faarsuurra hojii inni hojjetu san haqa inni hojjetu san irra dhaabbannee yoo faarsinees yoo deeggarrees haqa inni irra deemu san irra yoo deeggarre gaarii. Maaliifin kana jee yeroo hedduu nama tokko haqa isaarra dhugaa inni dubbatu irratti hojii isaarratti yoo deemne irra gaarii. Maaliif yoo namni san yoo ati haqa nama sanii deeggartee dhugaa namni dubbatu san deeggartee hojii nama sanii deeggarte baru namni san yoo dhugaa duraan dubbataa ture san haqa duraan godhaa ture san yoo kan waan biraatti jijjiiru ta'e haqni san numa jiraa jechuudha. Haqaa fi haqni karaarraa maqa isumaatu karaarraa maqa malee. Amma irra hedduun keenya akkasitti faarsaa turree gabbaanee piroofaayilii irra kaa'annee doktora keenya beekaa keenya maal jennee waa hedduu irraa haasawaa turree jechuudha. Afaanuma kalee irraa haasawaa turre san afaanuma kalee arrabsaa turreen san harkuma kalee suuraa isaa gaddeebisaa turreen san suuraa isaa babbareechinee ilillii cinaa keenyee leenca suuraa isaa cinaa leenca keenyee qeeransa keenyee suuraa isaa maxxansaa turree jechuudha. Har'a gabbaanee yeroo suuraa isaa
cina saree keenya maxxansinu kun hangam takka nama jibbisiisa. Duraan maaliif hin hubatin? Kuulloodha jettan, kuulloo ta'uusaa duraan maal hin hubatin? Kanaaf yeroo hedduu nama tokko jarjartee yoo faarsite booda arrabsuutu si dhibu. Yoo nama tokko jarjartee arrabsite booda faarsuutu si dhibu. Kanaaf nama tokko jarjarree osoo hin faarsine, osoo jarjarreen arrabsine jalqaba nama san seenaa isaa qorachuun barbaachisa. Namni kun nama akkami? Seenaan inni hojjete seenaa akkami? Saba Oromoo kanaaf ilaalcha akkam qaba? Quuqama akkam saba Oromootiif qaba? Jennee ilaaluun barbaachisa. Inni biraa namuma kamuu abbaa fedhe haa ta'u, abbaa fedhe sheeka, xiinxalaa siyaasaa, pirezidaantii, nama kamuu yeroo jaalannu, yeroo deeggarru haqa fi dhugaa hojii namni hojjetu san irra dhaabbannee deeggaruu qabna. Haqa namni qabu san irra dhaabbannee yoo faarsines yoo deeggarrees irra gaariidha natti fakkaata. Maaliif yoo nama tokko dhugaa inni dubbatu irratti, haqa isaa irratti, hojii inni hojjetu irratti yoo kan faarsinu taate, yoo kan deeggarru taate, gaafa namni san karaarraa maqetti, gaafa namni san dhugaa duraan dubbachuu ture dhiisee dhara dubbatetti, gaafa namni san hojii babbareedaa duraan hojjechaa ture dhiisee hojii gadheetti seenetti, gaafa namni san haqa duraan qabatee deemaa ture dhiisee waan biraa qabatetti, nutiis yoo jalaa deebine haquma san jala gorra malee hojiin inni hojjetaa ture san, haqni inni dubbataa ture san karaarraa maquu jechuudha. Isuma karaarraa maqe malee. Kanaafuu yaa uummata keenya, nama tokko osoo background isaa hin beekne, osoo maalummaa isaa hin beekne, bakka namni kun dhageesseef jarjarree faarsuu hedduu waan hin taane, jarjarree arrabsuunis waan hin taane. Maaliif ilmi namaa kun yaadni isaanii jijjiirama. Nama du'eef qofa namni yaadni isaa jijjiirame. Nama du'e qofa kan yaadni isaa jijjiiramne. Namni fayyaan jiru yoo arra waan gaarii hojjete baru waan badaa hojjechuu danda'a. Yoo arra waan badaa hojjete baru gara waan gaarii hojjechuutti dhufuu danda'a jechuudha. Kanaafuu nama tokko jarjarree faarsuu, jarjarree arrabsuu irraa haa of qusannuun dhaamsa kiyya. Maaliif dhugaa wanni sooshaal miidiyaa irratti guyyoota lamaan kana deemaa jira waan hedduu nama jibbisiisa. Namuma kaleessa faarsaa turre, namuma kaleessa profaayilii irra godhachaa turre, bar torbaan hin geenye, torbee tokko osoo hin geenye as deebinee irra suuraa isaa gad deebifnee kuni kuulloodha, kun akkasi jennee hedduu irraa haasawaa turre jechuudha. Hedduu waan ni godhaa turre. Ani waa'ee Dr. Abiy Ahmed bulchaa ministeera bulchaa biyyattii Itoophiyaa san ta'uu irratti waan kana irratti dubbadheen turre, waan kana irratti ilaalaatumaan ture jechuudha. Dhugumatti dhugaa dubbachuudhaaf Dr. Abiy Ahmed bulchaa biyya Itoophiyaa tahaa yeroon gartee miidiyaalee adda addaa irraa dhagahu, yeroon miidiyaa akka aljaziiraa irraa dhagahu wallaahi hedduun itti gammade. Takka akka guyyaa sanitti gammadee hin beeku. Dhuguma jiru jechuudha.
maaliif inni itti gammaduu danda'e maaliif Dr. Abbaay muummicha ministeera biyya sanii ta'uun isaa na gammachiise Aljazeera irraa akkaan itti dhagahetti yeroo jalqabaatiif awwal marra في الحبشة يكون رئيس من قومية أورمو والله قمتشو قدأت نتلقى يرو الكباتيف نما لمي نساء أورمو بيا إثيوبيا كيستي موتم ما تهودان مودا مي يرو جان قمتشو قدأت نتلقى مالف كوني دكتور أبي muummicha ministeera biyya sanii ta'uuf waan guddaa Oromoof godhaa yookiin gaafiin uummata Oromoo deebi'ee abbaa biyyummaa Oromoon bara meeqa irratti qabsaa'ee lubbuu isaa wareege san galmaan gahaa jechuu osoo hin taane namni Oromoo tokko akka seenaatti akka taarikaatti biyyattii san bulcha jechuu dhagahuu kiyyaatu hedduu na gammachiise. Wallaahi yeroon Aljazeera irraa akkasitti dhagahu nama lammiin isaa Oromoo ta'e biyyattii Itoophiyaa san keessatti muummicha ministeeraa ta'uu waan hedduu nama gammachiisaati. Garuu kanarratti gabbaanee faarsinee maal goonee profaayila irra godhannee dhukkee kaafnee waa meeqa goonee arra as deebinee yeroo suuraa isaa gad deebisnee suuraa isaa gutakka garagalchinee gutakka ol mee isarraa wanni bu'u jira wanni takka hin jiru jechuu wanni isarraa dhugumatti waan hedduu nama gammachiisaati hedduun itti gammadee ture yeroo saniifan maaliif fuulduraaf maal godhaa biyya saniif ummata Oromoo gaafii isaan bara baraan gaafachaa turan ni deebisaa dhiifama yeroo tokko chaarjiin irratti dhumaa jira. yeroo saniifani gammachuun kanatti dhagahame nama maqaan isaa nama Oromoo ta'e maqaa Oromoo biyyattii sanirratti muummicha ministeeraa ta'u akkasitti addunyaan guutuun meediyaa garagaraa irratti gabaasuun isaanii awwal marra fi bilaad al-Habasha من قومية الأورمو يكون رئيس في التاريخ الحبشة تاريخ بيتي سني كيستي تاريخ حبشة كيستي يروج الكباتيف نمني سبا أورمو راتي بيسن بلچوداف قادم ميجرا واني جوسن وان هدو نغم چيسيتوري garuu fuulduratti namni kun maal godhuuf ta'a fuulduratti Oromoodhaaf ilaalcha akkamii qaba Oromoodhaaf quuqama akkamii qaba waan jiru kasanii fuulduraaf walumaan agarraa jechuudha kan sanii fuulduraaf itti yaadu garuu wanni hedduu nama gaddisiisu warrootuma kaleessa nama kana faarsaa ture arra gisee gaddeebi'ee nama kana irratti duulu waan nama tokko jarjaranii faarsuu jarjaranii hizaaba malee waan ni godhuun nama dhaabbataa dhabu achiif achi xawalwaalummaa
kuni waan hedduu namarraa fakkatu jechuudha. Mee akkamitti afaanuma tokkoon nama tokko arra nama dura baatee faarsaa oolte arra gaddeebitee akkamitti afaanuma saniin gabbaatee yeroo arrabsitu akkamitti dandeesseetu kana goota. Akkana walumaa galatti wanni niin jechuu barbaade nama tokko osoo namni san waan hojjechuu deemu hin beekne, osoo namni san waan godhuu deemu hin beekne, osoo nama san seenaa isaa sirritti qorannee hin beekne faarsuurraa yookiin arrabsuurraa osoo dhaabbanne gaarii natti fakkaata. Maaliif namni kun erga maqaa sabaa sablammoota biyya saniitiif maqaa Oromootiin bakka sana eega qabate walumatti ilaaluudha. Dhugaa nama sanii, haqa nama sanii, hojii namni san hojjetu irratti deeggaruudha. Yoo inni waan gaarii hojjete waan gaarii hojjettee jennee cinaa dhaabbachuudha, deeggaruudha. Yoo inni waan badaa hojjete ummata Oromoo irratti daba yoo hojjete gabbaanee dura dhaabbachuudha. Kanuma garuu arrumatti torbaanuma tokko keessatti mee ilaalaa, torbaanuma tokko keessatti torbaanuma kana faarsaa baanee arruma faarsaa baanee arra yeroo deebinee arrabsine hangam takka namatti ulfaata. Ganaadha namni kun, ganaa bakka sanuu itti deema hin beekamne bara. Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeera biyya sanii ta'uun isaatu dhibbaa dhibbatti hin beekamne bara. Gana filama, gana filannoon gaggeeffamee filamee achi booda kan gartee gara 4 kiiloo deemee kan biyyattii san hogganu jechuudha. Amma ganaa nuti wanni nurraa eegamu numa eeguudha. Maal godhuu deemaa fuulduraaf numa eeguudha. Wanni nurraa eegamu waan inni fuulduraaf itti deemu kana tasgabbiidhaan eeynee maal godhaa namni kun. Amma wanni duraan itti faarsaa turtan namni kun muummicha ministeera biyya sanii tahaa qofa irratti wanni arra fi kalee fi guyyaa lamaan kana itti arrabsaa turtan namni kun paarlamaa irraa hafee paarlamaa sagalee ummataaf ta'uu dhabeeti paarlamaa irraa hafeedha. Kanaa miti garuu iccitii waan inni hafeef namni beeku hin jiru. Miidiyaan dubbatee jira waan inni hafeef. Kuni siyaasaadha jechuudha. Iccitii siyaasaa qaba kun. Maaliif paarlamaa irraa hafee maaliif hinaafini kana nuu mitine kan murteessu. Warroonni waan kana qabatamaan beekan sababa maaliif hafee maalirratti hafee gabbahanii sababa waliin dhiyeessanii waan dhugaan deeggarame takka irratti dubbachuudha. Akkanumatti olola namarratti oofuun akkanumatti kana godhe jaanii suuraa gaddeebisuun walqeequun sababa tokkoon malee ragaa tokkoon malee walqeequunis aad malee. Namni kun ganaa bulchaa biyya sanii ta'uuf deema. Namni kun ganaa filamuu deema. Ni filamne bar namni filatee hin jiru bar ganaa
tilmaama kan meediyaan adda addaatii fi gara adda addaatii gabaasan tilmaama ta'uun ooluu Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeera gana filameeti warroota gartee waan isa gana filameeti yoo inni latee achii ta'a namni kun ganaan filamne tilmaamuma kanarratti lafaa ka'anii suuraa gaddeebisanii arrabsuun hin barbaachisu kanarratti lafaa ka'anii faarsuun maqaa hin qabne kennuufiin leenca cinaa ka'anii suuraa isaa maxxansuun qeeransa cinaa ka'anii suuraa isaa maxxansuun jeena godhanii suuraa isaa gamee facaasuun bu'aa takka nuuf hin qabu suuraa isaa gaddeebisuun suuraa isaa appilikeeshina gargaraan balleessuun olola adda addaa maqaa inni hin qabne viidiyoolee adda addaa suuraa adda addaa walitti edit godhanii olola irratti oofuun hin barbaachisu maal godhe mee qabatamaan namni kun maal godhe Dr. Abiy Ahmed gana filanuti achi booda gara 4 kiiloo deemee yoo gartee inni kan filamu ta'e biyyattii san bulchu maala dhabannee nuti kan nama kana qeequu dandeenyu yookiin nama kana arrabsuu dandeenyu yakka kam uummata Oromoo irratti hojjeteeti yakki inni hojjete jira qabxii takkitti inni paarlamaa irraa hafe bicha paarlamaa irraa hafuu isaa bichatti miti paarlamaa irraa hafuu qofa irratti siyaasa kun iccitii biraa jira jechuudha waan isin hin beekne waan biraa jira wanni inni paarlamaa irraa hafeef nuti hin beeknu yookiin namni kun bulchaa biyya sanii ta'uudhaaf filamuuf gara biyya sanii deema mumkin hin danda'amu ta'a waan kanarratti ani waan muuxannoo qabullee hin jiru yaaduma kiyya akkuma fakkeenya akkanatti fakkaatutti hin dubbachaa jira namni kun wanti paarlamaa san dhaquu dhabeef wanti paarlamaa san irraa hafeef mumkin isaaf hayyamamuu dhabuu danda'a mumkin namni yeroo biyya san bulchuudhaaf gara filannaatti deemutti deemee sagalee kennuun hin danda'amu kun hin danda'amu maal beeneetu miti iccitii siyaasaati wanni beenu jira wanni qabatamaan irraa beenu jira nuti hin jiru maaltu jarjaranii arrabsuu jarjaranii faarsuu maaltu fide suuraa isaa leenca qeeransa cinaa kaa'uu maaltu fide suuraa isaa si'amee gaddisanii godhuu maaltu fide nama kana kalaas namni kun ani guyyaa san dhugaa akka gammachuu keessa waan hin godhuu wallaalee jechuudha maaliif Dr. Abiy san biyya san bulchuuf maaltii miti kana gammachiisan wanni gammachiisan namni Oromoo meediyaa adda أول مرة قومية أورومو يكون رئيس في البلد الحبشة والله بالله جمعتشو أداة نتلقى مقاسا مالي أني أبان فرق أرو Oromoo bulchuuf
wanni qeeroo biyya lubbu sanii dabatanii wareegaa jiriif wanni qeeroo biyya keessa harka ulaa diina bahanii dhumaa jiraniif wanni manguddoon teenya haawwan keenya daa'imman dargaggoon biyya keessa akkasitti dhumaa jiraniif maali wanni biraan jiru kaayoo takkaaf musliman jenne kiristaanan jenne ortodoksiin jenne beenteen jenne kutaa arsii baalee hargee jimmaa ilu walloo kutaa hundarraa wanni akkasitti dhumaa jiraniif kaayoo takka qofa kaayoon takkittiin san maali mirgi abbaa biyyummaa oromoodhaa kabajamuu qaba biyyattii san irratti oromoon abbaa biyyaa ta'uu qaba oromiyaa irratti hiree ummata oromoo hiree mataa keenya kan murteessu ummata oromoo qofa ta'uu qaba qabeenya oromoo qabeenya inni qabu ooyiruu isaa irratti waan qabu horii isaa irratti waan qabu lafa isaa oromootu abbaa irratti tahaadha oromoo nyaachuu qabaadha qabeenya oromoo tigreen bakka biraatii dhuftee nyaachuu qabdu amaarri gondar keessaa dhufee nyaachuu qabu kana jechuun kaayoon takkittiin kana dagachuun qabna kaayoon ummanni oromoo biyya keessaa dhumaa jiraniif kaayoo takkittii tana qofa mirgi abbaa biyyummaa oromoodhaa kabajamee oromoon abbaa biyyaa tahee biyya isaa irratti mirga guutuudhaan firiidamiin akka barbaadetti dubbatee akka barbaadetti jiraachuu danda'a biyya san keessa kana wanni ummanni keenya biyya san keessaa dhumaa jiraniif Dr. Abbaay muumicha ministeeraa ta'uu qabaa miti Lammaa Magarsaa nu bulchuu qabaa miti oromoon kutaa kamirraa tahee amantaa kam qabaatee oromoon nu bulchuu qabaa kana wanni qeeroon keenya dhumaa jirtuuf kana wanni manguddoon teenya haawwan keenya harmeen teenya itti wareegamaa jiraniif kanaa jechuudha ummanni biyya keessaa wareegama barbaachisu garaa isaanii hidhatanii dhumaa jiranii jechuudha biyya keessa nuti ammoo biyya alaa kana keessa firaasha bareedaa irra rafaa mobaayila bareedaa harka qabachaa konkolaataa bareedaa oofaa jaartii bareedduu fuunee ilmaan keenya akka ajaa'ibaa kanatti kunuunsaa barsiifachaa yeroo as deebinee liiviidhaan feesbuukaan wuma nutti fakkaate dubbannu gaarii nutti fakkaatu hanga warri biyya keessaa san godhaan jiru miti yoo dhugaa dubbanne warroonni akkanatti nama xiqqeessu yeroo takka nama arrabsu yeroo takka nama waan ni godhu nama oromoodhaaf waan takka hin godhin oromoodhaaf waan takka hin gumaachinu guyyaa takka oromoodhaaf bu'aa takka hin buusinii jechuudha dhugaa waan hedduu nurraa fokkataatu hojjechaa jirra yeroo kanatti nuti silaa wanni hojjechuu qabnu yeroo qeeroo keenya biyya keessa lubbuu isaanii qaalii dabarsanii if wareegaa jiran kanatti nuti
deeggarsa godhuufii qabna. Diinagdeedhaan cinaa dhaabbachuu qabna. Waan isaan hojjetan irratti deeggaruu qabna. Bakka isaan dheebotanitti dheebuu baasuu, bakka isaan beela'anitti beela baasuu, bakka qabeenyi isaanii saamamanitti qabeenya sana deebisuu fi kana wanni godhuun nurraa eegamu. Malee asii yeroo takka suuraa isaanii leenca cinaa keenyee, qeerransa cinaa keenyee yeroo takka suuraa isaanii gad deebisne wanni nuuf ida'amu hin jiru, wanni bu'aatti buufannu tokko illee hin jiru jechuudha. Alagumaatu nutti kofna. Walumaa galatti wanni inni irra dubbachuu barbaade nama tokko jarjarree faarsuurra, jarjarree maqaa namni san hin qabne kennuufiirra, doktora, profeesara jennee maqaa inni hin qabne kennuufiirra dura hojii nama sanii ilaaluudha. Haqa namni san qabu irratti deeggaruudha. Jarjarree nama arrabsuu irraayis, jarjarree nama xiqqeessuu irraayis of haa qusannu. Kanuma dhaamsiniin irra isiniif dabarsuu barbaade dhugaa waan hedduu fokkotaatiin arkaa ture jechuudha. Eeguma Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeera biyya sanii ta'uuf deema jedhanii miidiyaaleen gabaasan booda wanni toora sooshaal miidiyaa irratti deemaa ture waan hedduu fokkotaatiin arkaa ture. Kanumaafiin waan kana dubbachaa jira. Kun yaada mataa kiyyaati. Yoo wanni ani irraa dubbachaa jiru kun kan irratti walii galtan taate sheer naaf godha. Mee nama lama sadii irraa yaadaniin fuudha, achi booda niin gabaabsaa jechuudha. Okay, mee invite isin godha. Mee kanarratti waan inni amma dubbachaa jiru kanarratti yaada nama qabu nama lama sadii irraa yaada fuudheetiin achi booda irraa bahaa jechuudha. Networking keenya dabaatu. Okay, ergamu. Amma irra deebi'ee ergimee okay, si forgetting to write. Networkii keessan natti fakkaata.
Oke, sitti argamee boonsa. Viidiyoon qabaate neetwoorkiin kee hin dalagu. Aloo, salaam alaikum. Hello. Heloo, ni dhagama. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bagana gannuftee Hayyee yaada kee. eegaa waa'ee viidiyoo irraa saarta miti nuti sulumayyuu wanti nu beekuu qabnu dooktora Abiyyi ta'ee garii biraas ta'ee akka jarri ergamtuu wayyaanee taatu sulumaa beekne jirra. Warri zimmi jedhee Facebook irratti jimmaan arrabsitanii maaloodha jedha malee ana Abiyyiin nama ollaati garuu bakka nuun buunu. Abadan bakka nuun bu'u. Suluma nama nu hojjetuuf miti nuuf hin dhaabbanne jechuudha. Kana beekuu qabna warri zimmettanii nama hin beekne beektaa amma wanti rakkisaan jiru Abiyyii nama hin beeknetiyyuu zimmi jedhee profaayilii irratti taa'ee Abiyyi nuti beekna suluma nama nu hojjechuudha dhaqee boombarii irra taa'aa jiru miti amma lammaan hin gahu. Fakkeenyi nuti fudhanne Abiyyiin amma lammaan hin gahu. Dhibbaan dhibbatti jechuudha Abiyyi nama nu beekna nama safaraatiin. Kanaafuu jennaan eenyuyyuu yoo ta'e ijoollee keenya hadhadhiin akka kanatti dhangala'aa jiru imimmaan xumuufannee bu'aa jirru itti dhaqanii hadhanii akkasii abadan haadha jechuudha gaazii uummata keenya irra facaasanii hanga ji'a jaatti to'annaa yeroo ooluu qabdi jedhanii raggaasisanii galan waa tokko ittiin ammas taanaan erga sulumaayyuu ergaa Oromoon amma yaani Oromoon hanga yoo walaachuudha ammas taanaan inuma du'aa jira utuma hidhamu isaatti hadhaa gahe jechuudha wanti nu beekuu qabnu ammas taanaan mee haala mijeessaa fi akka itti gargaaru ijoollee biyya keenya nu jalaa du'aa jirtu nullee kan biyyaan baatu akka itti gargaaru kanallee yaadaan yaani fakkeenya guruppii ijaaraati akkuma ijoollee bira dhaabbannuuf haala nu mijeessaa malee opiidiyoo abdattanii opiidiyoon ija nu jabeessu ta'e ija nu laaffifte jechuun sheemiidha kun maaliif opiidiyoon hadhas boris uummata Oromoo bira dhaabbachuudhaaf kaan jirtu siin hajjeesuudha ijoollee keenya fixuudhaaf ejjettee murteeffattee taa'aa jirtu malee ijoollee keenya bira nu dhaabbachuuf kanaafuu jenna warri Abiyyi akkami faarsitan dura Abiyyi maal akka ta'e kottaa qoradhaa malee zimmi jettanii Abiyyiin faarsitan Abiyyiin waa tokko lafa kanan buusu. Arrabsinus deemus waa tokko nu fayyadu suluma utuu hin beekin isin ijoollee profaayilii irra mataa galchanii wal garagalchanii hayoom jaallanne maaloodha keenya maal jettee falate dhimma qaadimaatiin ijoollee jimmaas uummata jimmaa arrabsaa tokko malee ammas taanaan Abiyyiin hadhas boris uummata jimmaa bakka bu'u jabaadhoo isaa gargaaru. Hayaat mee warroota yeroo hedduu Facebook kanarratti nama tokko jarjaraniituma faarsan yeroo namni san badii hojjete waan takka irratti argan jarjaranii arrabsaniif mee dhaamsa maalii qabda mee maal jette kanarratti? Sulumaa utuu hojii isaan argeen utuu hin beekin faarsuutti kaan haadha isaanii Abiyyiin kaleessa kan inni muummee ministeeraa ta'uu fi maaloodha jedhamu keessa jechuudha.
wanti silumaayyu ammas taanaan wanti jedhu ijoolleedhaan warri profaayilii irra kaa'atanii lafa dhiichitanii arrabsitanus jejjenus habiyyi nuyi bakka bu'u maqaa jimmaa immoo hin xureessinaa. Jimmaan bakka bu'u hadhas boris jimmaan hin bu'u bakka jimmaan bu'u inni gaarii hojjetu sharriis hojjetu suluma utuu hojii isaan argin jedhu sulumaayyuu hin ta'u utuu hojii argin utuu hojii isaan argin lafa dhiine bishaan baasuu kana komantiidhaan Facebook irratti utuu hojii isaan argin hadha kun gaafa inni hojii isaa arginu harrabatti mukaanika maaliif sulumaayyuu laaluu qabna dura buunee ilaallee kaanee gaafa wanti tokko hojiirra oolu nama sana jajuu qabna utuu waa tokko hojjetiin goota keenya jimmaa keenya algaaroo keenya jennee lafa dhiinanu Facebook irratti garuu kun ammas taanaan yaada keetiif hedduu galatoomii hayaatu namoota hedduutu invite ergu jira nama lama sadii yaada irraa fudhee achuma gabaabsa yaada keetiif Raya ada fuda. Me erga. Video angka buat video angka buat. Gabrummaa hiddaan buqqifna.